Ashamaa harka fuunee, akkam jirtu hordoftoota daandii barnootaa? Nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu. Guyyaa har'aa kana barnoota afaan Oromoo keessaa kanan isiniif qabadheen dhufeen jiru jechoota afaan Oromoo sagalee dheeraa leexaa kan ta'an isiniif qabadhee dhufeen jira. Isa kanaaf jechoonni tokko akkamitti gara boodaatti dheeratu yookaan gara fuulduraatti akkamitti gabaabbatu kan jedhu garaagarummaa isaa isiniif qabadheen dhufeen jira jechuudha. Subscribe, share, follow gochuu hin dagatinaa. Namoonni sababa rakkina maatiif, sababa rakkina qabeenyaaf, sababoota rakkina adda addaadhaaf osoo mana barumsaa hin galiin haftan, kan hin baratin haftan. Kanaaf qubeerraa kaasnee hanga isin barreessuuf dubbisuu dandeessanitti akka gaariitti isin barsiisna waan ta'eef, lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii kanarratti argamuun karaa Waasaappii, karaa Imoo, karaa Zuumii, karaa Telegiraamii nu bilbiluu hin dagatinaa. Isa kanaaf jecha asirratti argamu kuni baala jedha. Baala gaafa jedhu aan as kanatti dheeratee jira. Fuulduratti dheeratee jira, duubatti gabaabbatee jira, asitti gabaabbatee jira. Isa kanaaf gaafa gara fuulduraatti dheeratee jiru baala jedha. Baa yoo jedhu hin dheerataa, la yoo jedhu immoo hin gabaabbataa jechuudha. Rooba gaafa jedhu rooba hundi keessan ni beektu rooba. Waqtii gannaa keessa isa rooba roobu jechuudha. Isa kanaaf asirratti rooba gaafa jedhu oon hin dheerata. Oon maalidhaa? Qubee dubbachiistuudha jechuudha. Qubeen dubbachiistuu gosa tokko lama taatee yoo walitti aantee dhufte immoo ni dheerata jechuudha. Isa kan hin dagatinaa. Yoo qubeen dubbachiistuu gosa tokko tokko bichaa yoo taate immoo jechi tokko maal ta'eera? Gabaabbateera jedhama jechuudha. Isa kanaaf rooba gaafa jedhu roo gaafa jedhu dheeratee jira. Ba jedha. Meeqa? Meeqa? Yaase? Eela, cooma, teepha, nyaara, aara, shoora, gaara, boora, aaga, waaqa, seera, qooda, toora, saame, jiila, goota, fuula, qaama, haala, faara, tuuta, laafe, daara, gaala, gaafa, fiige, yoona, booka, yaade, miira, baate, kuuse, loote, miidhe, guute, buune, suuta, quufa, sooma, nyaata, diina, deeme, yaase, booda, beela, guute, qaame, haame, beeka, caale, ciise, dhiise, soora, yuuse, qoore, nyaara, hooda, seene, waade, guure. Egaa hordoftoota keenya, hanga torban mata duree haaraa ta'e wal arginutti nagaan nuuf tura. Subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'a.